Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya ka biyyaa fi ala teessanii nu daawwachaa jirtan, nageenya Rabbii hunda keessan irrattuu haa jiraatu jecha, obboleeyyan keenya kan na duubatti agartan kun garii namaa dhoysuun kiyyallee ni mala. Hedduudha, tokko lamaa miti, hunda isaanii warra galata gurguddaa nu biraa qabanidha. Warra gaafa lafti tun akkatti hin bareenne, gaafa lafti tun akkanatti hin ifne, gaafa namnilleen akkanatti hin ifne, namaa dukkanaa, lafaa dukkanaa, nuu gaddaa fi gadadoo keessa kufe dhufaniin kuftan abadan ni jirra jedhanii warra harka qabanii lafaa nu kaasaniidha. Warra lafee duwidaa nuu ta'anii akka nuti kufnee nafneef ol nu dhaabanii akka miila lamaan hin dhaabbannee deemnu nu taasisaniidha. Galanni isaan nu biraa qaban guddaadha. Namni nama hin galatoonfanne Rabbi isin galatoonfatu waan ta'eef, hedduu galata gurguddaa nu biraa qaban. Nama dheeynee mana mana ziyaaruu qabnu turan isaan kun, nama nu ziyaaruu malee miti. Haa ta'u, nama namarra xiqqaan nama ziyaara janiiti, numaatu irra ijoollee janii dhufanii yeroo hedduu deddeebi'anii osoo sheeynin dhufin, gaafa lafti tun guutuun qushaashaan laaqamtee, namnillee wal afaan dacha'ee akka agarri dhabamee jiru keessatti dhufanii nu laalanii abshiruu nuun jechaa turan. Zaan san zaa namni itti abshir namaan jiru miti. Akkas jirullee yoo laalan, akki namaallee yoo laalan, akki lafaallee yoo laalan, akki manaallee yoo laalan, ka abshir nama jechisiisuu miti. Waan yeroo dheertuu namarraa fudhatu, waan guddoo namarraa fudhatu ture. Hanga feete guddattuus dheerattuus waan kana galmaan ni geenya hin yaadinaa nuun janii nu biraa deemanii, afaan qofaan nuun ja'anii ichiin kaafanii miti. Akkuma afaaniin nuun ja'an san hojiinillee hirmaatanii, barattoota isaan jala jiru hirmaachisanii, gamtaan hirmaatanii, markazaan hirmaatanii, dhuunfaan hirmaatanii, dalagaa bareedduu sana kan nu bareechanii, manni kana faayamee miidhagee bareedee tole kun eega Rabbiitii sababaa isaaniitiin, eega isaaniitii sababaa barattoota qaalii isaanii godhu isaan qabaachuutiin, isaanillee barattoota isaaniillee hunda isaanii guddaa nu galatoomaa jechuu ni barbaanna. Kaleessa gaafa dhufanii abshir nuun jaan, sheeyni keenyallee gara biyyaan deebine abduma Rabbiiti. Sheeyniin ni dhufa waan jiru abdachaa, waan kanaas galmaan ni geenya abdachaa, humaa harkaan qaban yeroo sanitti isaanis abduma, nulleen humaa harkaan qabnu, sheekha abduma eeggachuu jirra, isaanis maallaqa harkaan qaban abdii eeggatan, nu hunduu abduma abshir waliin jechaa turre. Sheekhaniif innaa abshiriin jaananis, isaanis dalagaa sirraaf innaa abshirnaan jechaa turan. Arra immoo bakka san hin jirru. Arri kalee miti, kaleen arraa miti. Rabbiin keenya haa galatoomu. Yeroo namni hedduun afaan nu gumaachee nyaara gaarii nu garsiisee nyaata gaarii irraa dhabnetti, isaan nyaara gaariillee nyaata gaariillee irraa harkannee, eega Rabbiitii sababaa isaaniitiin dachiin tun akkana nu bareeddee miidhaydee, tuqaan tokko sirraa nafin, bakki tokko sirraa nafin, laftilleen, dhaabnilleen, gubbaalleen, jallilleen, keessilleen, allilleen nu bareedee, mana bareedaa kana sheeyni keenya gad nuu dhufe. Nama takbiirtaa isinii godhu silaa kabira barbaaduun qabame, isinummaan takbiir. Amillee ifumaa gaafa nama godhu dhaban fi godhuun gaarii beeku. Yeroo garii gaara mul'ataa kana karaan lafa deeme ilaaleetiin, hoggaa nama makiinaan deemu nama naa quudhu dhabee, ifumaa isaanii mana du'aa jiru jabaa mijee fi quudhaan baana. Guyya tokkottiin illikkoo kee watar kana gale miilaan, anaa ijoolleedhaa, bara 97 jechuu kiyya. Nama naa quudhu nagarre. Sheekh Nuraddiin illee walumaan yaa'e lafa sanii za'a takka deemne, Karreefaatii fi Haroo Garsaa jidduu guyya tokko hojii deemne. Za'a takkaa cina deemne. Ammoo an guyyaa achii keetii watari gale lafa dheertuu tana makiinaan gaafa deemte mudhii si dhukkuba, galtee ciifta malee taa'uun dandeessuun baanne. Waan ajaa'ibaati, gaafa garii abbaa ifii quudha jeetiin takbiirtaa ifumaa ifii ijaa isiniin jee, daawwattoonni keenyaleen akka isinii ijaan abdiin qaba. Asumaan arra akka kaleen jirru, kaleen arraa miti, arri kalee miti kuma inni sheeyni keenya kabajamaaf jaalatamaan waan walii waada galle irratti waada nuu guutame san arra walitti dhufnee shukrii waliin taa'uudhaa deemna obboleeyyan keenya kana wajjin jechuu. Abshiruun isaan nuun jenne lafatti namne, mana kana kana bareechite. Abshiruun nuti isaaniin jenne lafatti namne, sheeka bareedaa kana fiddee as dhaabde Rabbicha jechuu. Allahu akbar. Akkasii gara isaaniittiin dabarsa. Naafi isaan har'a gammachumaaf waan haasofnus waan beeknu, walumaanuu Sheekh Mahammad du'aa nu godhani. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, ustaazonni keenya, sheekonni keenya hundinuu galatoomaadha. Jazaakumullahu khairan. Anuma duubaa lafaa turtan. Namni gariin sheeyni mana kanaaf biyya galillee jechuun ni mala. Gaafa nani asi galuu murteessu, gaafa nani asi galuu murteessu manuma kanaa agarreen. Mana kanaa quban qabu, gaafa murtii irra geenye galuu anniin gala jee ummata kiyya sanii barsiisa jee murteessu. Eegas booda turaa booda mana kana eegalamee karatti hafe tokko na agarsiisan malee mana kanallee quban qabu gaafa an galuu murteessu jechuudha. Namni gadi akkasii fudhachuu mala beeka warri social media kun. Quban qabu nuti kana hawaasummaan nu duuba waan godhe godhe malee gaafa an galuu murteessu mana kanaas quban qabu, mana kanaaf isin galle ammas. Mana kana mana mataa kiyyaatiin qaba dirree irraa. Namni gadi akka hubatuu fi kanaaf namni waan dalagu duniyaa kan dalagu makiinaa bareedduuf hin dalagu. Diin jechuun waan duniyaa wajjin wali madaaluu miti, madaalamuu miti. Rabbiin Quraana isaa keessatti. Walaa tamuddanna aynayka ilaa matta'anaa bihi azwaaja minhum. Waa hedduu dubbata Rabbiin. Nabi Muhammad hogguu dubbatu hogguu isatti ajaja kannu nu barsiisuudhaaf Qur'aana keessatti ajaja kanna. Ijaan hin laalina duniyaan homaa keessa hin jirtuu nuun ja'a. Duniyaan mana bareedee, makiinaa bareedee, V8 maal addaa kanaa miti wanni guddaan. Walaqad aataynaka sab'a minal masaanii wal Qur'aan al-aziim. Wanni guddaan harkaa qabdu ati Qur'aan Rabbii kana. Waa hundara diin namni harkaa qabu duniyaan ifumaa Rabbi siin kaddamsise malee isii argattee dhabdee goblaa goblaa bookeedhaan madaaltu. Kanaaf ammoo haa ta'u namni tokko diin jaalatuudhaaf waan akkana dalaga. Jaalala diinii waan akkana godha. Ana quban qabdan diin jaalatuudhaaf kana jaartan. Ana quban qabdan jaalala quraanaatiif waan kana gootan. Jaalala quraana tanaatiif namni ulamaa'ii qubsiisu, sheeka qubsiisu, diin qubsiisu kun diin qubsiisu jira malee ulamaa'ii sanii miti, sheeticha sanii miti kan qubsiisaa jiru. Kanaaf wanni isin daleeydan jaalala diiniif kana gootanii nama as keessa hattaa qarshii miti yaadalleen as keessa gumaachaa jiru Rabbiin jazaa isaa kafaluuf. Hundi keessan Rabbi galata isin haa kafalu. Namni nama galateeffate Rabbi illee galateeffatu jaanii galata guddaa Rabbi isin haa kennu. Waan barbaaddan sanii ol Rabbi isin haa ta'u. Diin jecha isin laffaatanii diin kana hundi keessanuu ulamaa dhugaa Rabbi isin haa taasisu. Nama diin biyya qabsiisu Rabbi isin haa godhu. Waa aalima allaamaa addunyaa barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Wanni guddaan isin asin laffaatanii Qur'aan Rabbiitiif hadiisa Rabbiiti. Hadiisa Rabbiiti Qur'aan Rabbiiti asirraa baratama jettaniiti malee naa hun beektan gariin keessan guddaan isaa naa hun beektanii ka sooshaal miidiyaadhaan waan tokko tokko na beeku malee jechuudha. Ka gootaniif isin abbaan fedhe as dhufe sheeni fedhe asi galee nama asir as galu namni as taa'u kun ishee ilmi barsiisa jechuudhaaf waan kana gootan. Kana qofaa miti bakka biraattis akkasuma godhaa turtan. Ustaazonni keenya keessaa warri onlaayina waa barsiisan imu gara imootiin ta'e zuumiin ta'e gara adda addaatiin namni waa barsiisan barattoota isaanii hirmaachisanii ifi hirmaatanii halkan qaaxiraa irra bulanii waan kana dhimmamanii hogguu waan akkanaa kana dalagan Rabbiin jazaa isaanii isanii kafalu malee wanni gartee nuti jennu hin jiru. Rabbiin galata keessan jannatul firdaus Rabbi isin haa taasisu. Diina kan laffaataniif kana qoma keessan isin haa guutu. Qur'aana Rabbi isin haa faayu. Qur'aana diinii fi diinagdeen warra Rabbiin ol fuudhe Rabbi isin haa godhu. Diini diina Rabbi ol isin haa fuudhu. Kanaa miti mata mata keessanitti akkanaa kana caalaa warra gartee namaa ijaaru Rabbi isin haa godhu. Ahlul khayri Rabbi isin haa taasisu. Namni keenya jedhu guddaa beekta ahlul khayri namaan jaame. Mataa kaftaa keessatti ahlul khayri Rabbi isin haa godhu. Warra masjida adda addaa ijaaru isin haa godhu. Markaza Qur'aanaa hifzii Qur'aanaa dhaabu isin haa godhu. Jaami'aa Islaamaa biyya adda addaa keessa ijaaru Rabbi isin haa taasisu. Ummata barakaa Rabbi isin haa godhu. Bakka deemtan hundatti ilmaan barakaa Rabbi isin haa taasisu. Ilmaan barakaa illee Rabbi isin haa kennu. Isinii kun ummata yeroo shabaaba akka jiru shabaaba. Shabaaba diin Rabbi isin haa godhu. Qeeroo fi qarree gartee diin Rabbi isin haa godhu. Intalallee intala kan garabdu Rabbi isin haa kennu. Kan jaarame Rabbi haa jaaru. Kan jaaramee jiru Rabbi ilmaan aalima Rabbi isin keessa haa yaasu. Hortee teessan fiixaa teessan hanga akhiraatti hanga guyyaa qiyaamaatti ilmoo dii Rabbi isin haa kennu. Rizqii illee rizqii bal'oo Rabbi isin haa kennu. Rizqii halal bal'oo Rabbi isin haa kennu. Zamana kana diinii fi diinagdee waliin malee hin deemtu. Namni waa himu namni waa qaraasu keessaa yoo harkaan qabaanne namni sirraa dhaga'u hin jiru khuxbaa teessu nama dhageeffatu hin jiru daawaa teessu nama dhageeffatu hin jiru wanti waliin bareeddi. Ni'mal maalu saalih rajuli saalih jedhani qabeenyi gaariin nama waa beeku bira yoo jiraate bareedaadha. Nama haqa Rabbii keessa jiraa beeku. Waan kana bakka Rabbiin itti baase jee kabaasu yoo sun harkaa qabaate bareedaadha. Warra akka keessanii kana biraa bareeda Rabbi isinitti haa kennu. Kannaa isin biraan deemne Rabbi isin haa kennu. Ta miskiinummaan sitti booda isinitti hin deebine Rabbi isinitti haa kennu. Hajjii faa yeroo gabaabdu Rabbi isin haa geessu. Umraa warra deebde Rabbi isin haa godhu. Mana Rabbii kabajamaa san namni lakkuma dhabeen dhaqeen daranuu dheebuun nama banamti. Yeroo gabaabdu Rabbi isin haa geessu. Yeroo mana kana isin Rabbi isin haa baasu. Nu hunda walumaan Rabbi nu haa geessu. Hunda keenya walumaan Rabbi nu haa milkeessu. Wanni waan kana laffaanee yommuu dubbiin qabxiin guddaan biyya kana barsiisudha. Hawaasa keenya kana dukkana keessaa baasudha. Hawaasa keenya kana wallaala keessaa baasudha. Shirkii bidaa adda addaa dhabamsiisudha. Waan kana mana kanaas ijaaruun bu'aa faayidaan isaa waan san ture. Yoo immoo hawaasni keenya hin baranne, yoo hawaasni keenya wallaala keessaa hin baane, faayidaan manni kun as ijaaramuuf hin jiru. Akkasuma faayidaan markazni adda addaa ijaaramuuf hin jiru. Hawaasa barsiisuudha malee sheeka makiinaatti bitanii manatti ijaaruun bu'aa takka illee hin qabu. Yoo seeyni sun biyya san bu'aa hin buufne, anillee wanni du'aa'ii naa gootan akka hawaasni kun waan asitti deebineef ol hawaasan kan fayyadnu du'aa'ii akka naa gootanii barbaada. Hawaasa keenya illee Rabbi haa barsiisu. Wallaala keessa Rabbi haa baasu. Ummata keenya yoo diiniin gartee diinii fi diinagdeen guddate Rabbi nu haa taasisu. Qur'aana kana lafa haa qabachiisu. Hawaasni keenya dilli islaaminaa himatu kun lafzii Qur'aanaa wallaaluun hedduu qalbii nama cabsaati. Kana booda inshaa Allah yoo Rabbi jee namni lafzii Qur'aanaa qara'ee hin beekne biyya teenya keessa kan jiraan irratti namiyyuu mudhii hidhatee akka tattaafannuun abdi asumaan dhaamsa dabarsa. Waddii walitti hin dheeressinuu Rabbi isin haa milkeessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashaa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheey Mahammad akkuma amma isiniin jaan kana nama afaaniin akkana jee if tolchuudhaaf yookaan akkanatti akka nama dantaa addunyaan qabne isinii osoo hin taane akkumaan jeesan odoo isin yaamnee sagantaa tanan eegalin dura gaafa wal dubbifnee akka as deebi'u hayyamsiifnu mana xiqqaa tokko naa kireessi. Achi teenyee kaayoon hawaasa barsiisu waan ta'eef maatiin tiyya Dirree Dhawaa haa teessu torbaanii guyyaa tokko niin gala. Mana xiqqaa tokko naa kireessi naan jechuu turaniin baana. Mana kana quban qaban dhuguma Rabbiitti. Akkas taanaan manni xiqqaan tokko kan hin kireeffadhee keessa galu jiru ni jira. Sunuu nu fuudha. Eega mataa keetiin taate ka biraa kireessuun nu feeyu sanuma galtaa jechuun ni tureen baana. An namaafiin gala malee manaaf hin galu akkas naan jechaa ture wallaahi. Jechuun hoggaa namni wanni addunyaa tanarraa wanni si dheeysitu wanni ati feetu hundi si dheeysiti. Wanni ati hin feene if si barbaaddi. Odoo isaan bolola manaatiif galuu kaayoo akkasii qabaatanii yookaa dantaan takka ta addunyaa ta harkiftee isaan fidde osoo jiraatte Rabbi dalagaa tanaa hin tolchu beekaa. Nulleen osoo Rabbiif dalagu baanne isaan hin harkannu taa akkanuma ja'a. Isaanilleen osoo Rabbiif galu baatanii mana kana harkatan boo. Allahu Akbar. Waan isaan dantaa dhabaniif jecha nulleen itti cinnee daleyne isinilleen nu gargaartanii eega Rabbiitii waliin daleyne jaallan keenya warra isinii wajjin waan kanarra qabsaa'anii nu wajji dalagaa turan kaarraa isin jirre hedduu jira. Isaanillee bakkuma jiranii galatooma jechuu ni barbaanna. Du'aa'ii sheekha keenyaa isaaniinillee Rabbi haa ga'u, isinillee Rabbi isinii haa qeebalu. Fuuldurallee wal qabannee waliin taanee yoo Rabbiin keenya fedhe waan akkanaa hedduu dalaguu dandeenya. Namni yoo wal qabaate wal qabaachuun qofti nuu qabeenya. Eega Rabbiitii isin qabaachuun keenya qabeenya taatee maallaqni si dhume maallaqa xiqqaa miti wanni tun bakka tana geesse. Osoo wal qabaachuu baanne wayiis qabaachuu hin dandeenyu namni waan qabne waa akka bareechuu hin danda'u hin baana. Diin qubsiiftan irra Sheekh Mahammadii miti. Wanni asi qubate, wanni asi laffaaneef, wanni asi daleeyne, akkana waan kana miidhaysineef diin irra caayaa jaarre, diin irra goojjoo jaarre malee Sheekh Mahammadii miti. Rabbiin isaanillee umrii nu haa dheereysu, 6000 nama diiniin biyya tana jijjiiru Rabbi nu haa godhu, biyyallee diinii duniyaan Rabbi nu haa jijjiiru, isinillee mata matatti inni ijoo Islaama Rabbi isin haa taasisu. Guddaa nuuf galatoomaa jenna. Namni yaada qabda yoo jiraattan maayikii isinitti hin dabarsa. Tuuji kan namni odha. Tuuji odha. Hayyee daawwattoota keenya insha Allah as geenya shukriidhaaf walitti dhufne alhamdulillah yeroo hedduu asitti deddeebinee jirra. Arraan tana ammoo sheekha keenya wajji jira taraa marsaa kanaan dura kopha dhufne sheeyniin jiru arra sheekhaa wajji alhamdulillah jechuu jirra isinilleen bakkuma jirtanii alhamdulillah ja'a kana booda iddoon yeroon yeroo barnootaati nuti ziyaaraa teenya goolabne irra alhamdulillah jennee galuudhaaf dhufne galatoomaa isiniin jenna khayrun nu tura. Asuma irratti waan hin yaadadhee jira. Dubbuma isheen reefu jee irratti. Sheekha eega dhufe tara takka walitti aarre naaf isan. Wani irra walii aarre mana kana koottu hin dhufu irra walii aarre. Siif galtee amma naaf hin gallee waan reefu duusan gartee. Hanga isaan meseejii naa barreessanitti as dhufuun turre guyyaa dura isin as bultanoo isin bullee baranne. Gabbu'ii mana kana laali jechuu irratti hin laaluu irratti walitti aarreen baana. Sheekha namni kun mooraalii sii dhufu jira jee dalagaa tana kana bareechu jira akkami gadi hin bu'u inni manaaf hin dhufnee san jala jira qabadhu. Anis si jecha lafa jira akkami dhuftee waan kana laaltee mooraalii nutti hin goonettiin itti aaree asumaa hin dhufu bakka an dantaa isaaniiti jee galee guyyaa 2 eegaan mana bule boodaan guyyaa sadaffaa eega isin kuttan booda asitti ol deebi'ee wal agarreen baana. Kana jechuun maali? Waan reefu afaaniin jaan san ta afaanii qofaa miti hujumaan qaban jechuu isin ibsuu barbaadeeti. Yeroo sanii wali aaruun hin geenye beeki. Mana kanatti laffaanee ijoolleen dilli tun ustaazonni dilli kun nu hojii itti laffaanii waan kana bareechine akkamitti waan nuti itti laffaanii tan ol goree ilaaluu dhaba jeetiin Dirree Dhawaa deemnaa jee. Inni mana achii qaba akkuma reefu isiniin jee mana Dirree Dhawaa qaba. Namni xabiyaarraa waan abbaan isa dura gad dhaabeef irra ta'e fi gad dhaabbate irra fedhaa beeka. Amma inni waan nuti itti laffaane tana san fedhaa miti kaayoon isaa achi jirti. Anis kaa teenya tana irratti laffaane tana maa nuu laallee irraan jiraame. Aboo an afaanuma namaatu hin beeku dantaatee isan jeetumaan Sheekh Jamaal irra dhiisee biraa deemee hin baana. Bari namni fiizaan dhufee fi Kanaadaa deemuu deemu waa Achi mana sanuu kana achi asitti hin deebi'u ba. Ee sanuu dhiisee dhufe Allahu Akbar. Sanuu dhiisee dhufe namni san dhiisee dhufe tana waajaan qabu. Baadiyyaa Ana fardii mire ana fardii bara. Eh, wallahi. Manni kana laangee hin jiru qabadhu kaa. Si galtee akkuma misraa sanii babbareechinannee hanga keenyatti murruqiif godhu jirraame. As keessatti Ameerikaa goonee Akkamitti dhufee nuun laalleetu na aarsee dantaatee isanii bakka ganaa walumaa hin beeknu jeeni biraa deemee hin baana. Sheekaan silaa biraa mul'achuu qabu kaa. As bulee jechuu dhageenyaaniin Guyyaa tokko bulee guyyaa lammaffaa ol ba'ee firraa laalee "Ay, lakkii inuma jira jee eegas booda firraa itti fayyee hin baane. Akkas osoo manni kun jiru mana biraa nu kireessuu hin baane. Rabbi nu sattare amma hanga ammaallee dhuguma rabbi yoo taate ichuma mana kiyya san wajji galu jirra. Haadha mana kiyyaa manuma kiraa san keessaa baafnee bakka biraatti moggaa takkatti achi qabnee naa fi inni manuma tokko wajjin galu jirraan baane achi galle. Asitti hin galle. Jechuun silaa bolola mana kanaa osoo jiraate an amma akka kiyya achi na bira galuurra anilleen ol buqqaanee wal asuma osoo waliin gallee na gammachiisa. Garuu isaan didanii ichuma bara goojjoo xiqqoo san gagartanii ni beektanii. Achi walirra galu jirraan baana. Akkasi isheenni nama duniyaa dantaa qabu miti anillee yeroo hedduu ni jira bira cina jiran amma. Tawaaduu inni kan ulamaa teenya ajjeesee fite tun du'a tawaadu'aa miti tawaaduu akkanaa dhiisuu qabdaan jaan beektaa. Amma inni ummatumaa umaa cinqita jee yaa'in irra kaa beektaa. Ummanni tolcha waan dalagan dalaganii kana caalaa ummata rakkisuun hin barbaachisu jee lolaame. Aboo rakkoon hin jirtu sheekha nu dhiisi. Akkamiin rakkoon hin jirre ummanni kun dalagaa dhiisee sitti ona ta'u jira. Akkana wal fixu jirraan baana. Akkasii rabbiin nama kanaan uma milkeessa. Ati haajaa qabaannaan, ati dantaa sii qabaannaan, ati bolola sii qabaannaan addunyaan si dheessiti. Gaadiddoo sirriitti si dura ceeti. Gaafa ati dura ceete immoo si jala ceeti. Sheyni isaanii dura ce'ee isiin jala ce'u jirti. Rabbi ammallee nu haa milkeessu jennu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasootaa waan jettu jedhaadha. Darasoonni keenya bakka jirtanirraa gara kana deebi'aa. Nuti kunoo sheeyni isinii naqadhaatii jalqabuuf deema. Nutilleen ilmaan keenya ka bakka biraa jiru garii as fiduu jirra. Qopheessinee jirra. Ustaazota keenya immoo ka onlaayinii irraa barsiiftan kitaaba Rabbi isin haa qaraa'isu. Nama duyda galuu fedha. Lakkee as taa'ee as ilaaluu. Achi yoon taa'e tuujiin harku bara. Irraa guuti bareedaa fayyada.